jaalala jechuun maali? Ma'anaan jaalalaa tosii galtee obboleessa kiyya obboleettii gabaabseetiin si himi jaalala jechuun maal akka ta'e garii namaa ni yaada hoggaanii fi intala takka arkee isiinis isa agartee inninis isa arkee bareedina fuulaa laalanii wal jaalachuu laa kanaaf jaalala jechuun qalbiin namaa walii galuudha bareedinni fuulaa walii ta'uun jaalala hin taatu mee xiqqishoo nama si jaalatu irraa siif haa himu namni si jaalatu yeroo ati dhabde si biraa hin fagaatu namni si jaalatu yeroo ati gammadde si biraa hin fagaatu namni si jaalatu yeroo ati boochi yoo ija isaarraa imimmaan hin buunellee qalbii isaatiif booye namni si jaalatu yeroo ati gammadde yoo niifi hin kofalle qalbii isaatu gammachuudhaan koflaa jira jaalala jechuun waan qaalii gariin namaa jaalala fedhii wal qunnamtii saalaatti fudhata no wal qunnamtiin saalaa daqiiqa 5 ni dhumi walaakin jaalalti qalbii kee keessaa hin baatu nama si jaalatu wanni ati beektuun hoggaa si yaadate ni gammada hoggaa si yaadate akka waan ooyiruu jannataa keessa jirutti itti dhaga'ama hoggaa si arke ni hofla yoo rakkoo jiraate osoo gammachuu jiru yoo ati biraa deemte qalbii isaatiin rakkata هذا هو الحب قروا جاللتي زمن فنيا وني اسين تاتي انت لتك يو بريد تاتي يو فنيان كباتي نيارا بريداو كباتي اتغمدو اتخفلو جالتو نياري بريدا في فولي بريدان ندوم قامني بريدان اتغرت هنگوية تكدلومي خوشف جا yoo duraan ati isiisan qalbii kannitee qalbiin hin dulloomtu qalbiin gaafa rabbiin ati haadhatee keessatti si uumerraa eegalte takka dalagaa hin dhaabne ilaa hanga ati duutee qabrii seentutti maaliif jaalala tana loovii qalbitti fakkeessan qalbiitu yeroo takka hin dadhabdu jaalalti dhugaa hin dadhabdu hin dulloomtu hin dhukkubsattu jaalalti kijibaa gaafa bareedinni sirraa kutanii kutu jaalalti kijibaa gaafa ati fedhii baafatte isuma sana ozoochitti irra dhaabbattuu jibbitu garuu jaalalti dhugaa yeroo fedhiitiif yeroo gammachuutiif yeroo gaddaatiif yeroo rakkootiif waliin boohartan qabeenyaan ka isin boonsu meeqaan tamtu dhabee wajjin gammada wajjin jiraata wajjin qofi tanaaf rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa waa'ee jaalalaa wasfii godhu akkana jedhe dubbatu inna allaha yuhibbu almuhsiniin allah subhaanahu wa ta'aalaa warra toltuu dalaguu jaalataa jedhe إن الله يحب المحسنين جاللا في إحسان هلان جاللا إحسان تلتنا ما دلقون نما برقوته غافا بنين سيأتي قد دكتسيبو يتجر جاللتي بنين سافي نما شنبرو لقاء
Fageenyi namni tokko sirraa fagaate. Jaalalatee hin dulloomsu. Dhiheenyi namni tokko sitti dhihaate. Jaalalatee hin hariyoomsu. Hulaan jaalalaa qalbiidha. Yoo hulaa qalbii namarraa bante. Qalbiin ta'e nama fokkotaa fi nama hamaa hundaas seenuu danda'a. Jaalala ijatanii ilaalan ija gubbaa tanaan ilaalan. Jaalala ija qalbiitiin ilaalan. Namni gargari hoggaa taa'ee dalagu yookaan dalagaaf fixate. Waan dalagdu hoggaa fixate. Kilaasii ta'e hoggaa seenu. Maal godhuu jaalatte? Telefoona ol baafattee nama ati jaalattu sanarratti dawwaltee haasawni isaa si gammachiisu raahaat akkasii fidu. No, sanii miti jaalala jechuun. Jaalala jechuun yeroo ati rakkoo jirtu, yeroo ati dalaga jirtus qalbii ta'e keessaa fagagtaan isaa yookaan gammachuun isaa mul'attee si mirqaansu. Kaayyoo isin waliin kaayyattan san deemaa irra gahuu danda'uudha. Ilma dhiiraa intala tokko hoggaa jaalattu maaliif jaalatta? Bareedduu dheertuu kalara gaarii qabdu. Jechuu malta jechuu dhabus ni malta. Walaakin bareedduu filachuun keessan hamtuu miti. Ergamaan Allah salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi dhalaan waa afurii filatamtii jedha. Afran keessaa takka bareedina ati ammaan tana jette kanaaf filatamti. Bareedina qabaachuu qofa filattee qalbii isii miitee guyyaa takka lafa dhiiftee biraa deemuun jaalala osoo hin ta'in atiitu isii miidhe malee jaalalti isii miidhe. Jaalalti qalbii qulqulluu barbaadu. Fuula bareedaa fi qabeenya gahaa osoo hin ta'in qalbii qulqulluu fuula nagayaa walii banta. Meeqaantamtu jaalala sehee waan hin taanetti seenee boodarra jiruun isaa laaqama. Meeqaatamtu jaalala sehee gammachuu yeroo gabaabduuf jecha jiruu isaa dukkanisa. Meeqaantami kan silkii keessaa wal faarsee gaafa manatti walitti qabamu wal arrabsu. Meeqaantami ka gaafa intala fuudhu saaliha iffatteessee gaafa intala manatti galu ariyee isii dhadhamaas. Meeqaantami kan hoggaa ati alatti laaltu hamaa fakkaatu gaafa mana gale jaartiin isaa isarraa gammadu. Meeqaantami kan inni jaartii isaatiif ilillii ta'u. Meeqaantami kan jaarsa isaatiif ilillii taatu. Qalbiin ati jaalalaan laaluu qabdu kaayyoo nama sanirra dhaabbattee yaaduu qabdu. Obboleettiitii obboleessa kiyya. Arraati dardaraa atiis dub. Dardarummaa fi dubrummaan tun ni deemti. Wanni hin deemne ta'e isin walitti dhufuu deemtaniif maali? Ilmaan walirraa horuu qofa? Laa. Ilmaan isin walirraa horatan san barnoota isaan isinirraa baraniiti. Ilmaan isin waliin hortanii guddiftan san gaaf tokko haadhaa fi abbaa keenyarraa maal barre ja'anii ilmaan isaanii barsiisuu ta'an. Yoonii fi abbaan tokko haadha takkaan ilmaan biratti jecha fokkotaa jee. Jecha fokkotaa san ilmaan fudhattee deemti. Gaaf tokko abbaa isiitiin jechuu malee. Meeqaantami kan abbaa isaa tume ilmi isaa isa tume. Meeqaantami intala haadha isii arrabsitee ilmi isii arrabsee isii tume. Jazaan hin turu ni deebi'a.
Kanaafuu warra jazaa jaalalaa irraa eegu rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.